Ashama daawwattoota Oromoon akkam jirtu. Har'allee barnoota ajaa'ibaatiin waliin deebinee jira. Mobaayil baankingii irraa gara teeleebirriitti akkaataa isin maallaqa keessanitti tiraansfar godhuu dandeessan. Maallaqa baankii keessaa yoo qabaattan hiriyyaa keessan teeleebirrii kan qabuuf yoo dabarsuu barbaadan jechuudha. Isteeppii baay'ee salphaa ta'een dabarsuuf dandeessu. Akkasumallee ofuma keessaniifu yoo teeleebirrii qabaattanii teeleebirrii irraa maallaqa hin qabaanne nigdi baankii irraa maallaqa qabaattanii jechuudha. Gara teeleebirrii keessanii isinitti ergatuu barbaadan jechuudha. Mana keessan teessanii. Dabarfatuu ni dandeessu jechuudha gara teeleebirrii keessanitti tiraansfer godhatuu ni dandeessu akkamitti akka itti dabarfatuu dandeessan isteeppii baay'ee salphaa ta'een viidiyoo kana keessaa ni argattu jechuudha namoonni baay'een fakkeenyaaf yeroo maallaqa gara akkaawuntii lama yoo qabaatan fakkeenyaaf mobaayil baankingii fi teeleebirrii yoo qabaatan jechuudha tokkorraa fakkeenyaaf teeleebirrii irraa yoo maallaqa hin qabaanne mobaayil baankingii irraa maallaqa kan qabaatu ta'ee achirraa gamana dabarfatuu jechuudha nama kadhata yookaan gara baankii deemee cinqamaa jechuudha. Kanaafuu har'a boodan osoo nama tokko hin gaafatin osoo baankii deemtanii jechuudha yeroo keessan hin gubin mana keessan teessanii bilbila harkaa qabdan fayyadamtanii jechuudha maallaqa keessan gara teeleebirrii keessanitti baankii irraa dabarfatuu ni dandeessanii jechuudha akkamitti kan jedhu bal'inaan waliin ilaala baga irra deebiin gara chaanaala Oromoon dhuftanii namoonni haaraa dhuftan sabiskiraayib godhaa maatii keenyatti dabalamaan isin hin jedha amma kallattii maan gara isteeppii barnoota har'a isiniif qabaddee dhufetti isin dabarsaa jechuudha. Daawwattoota kiyya kabajamoo jalqaba irratti mana bilbilaa keenya keessa seennee wanni kun fakkeenyaaf koodiin kan darbaa jiru keessafuu ijoollee biyya keessa jirtuuf baay'ee isin fayyadaa jechuudha barnoota kan haga dhumaa hordofaa namoota baay'eetu itti rakkataa jira waan ta'eef jalqaba irratti foonii keenya kana keessa deemnaa jechuudha koodiidha jawaanni ittiin nu erguu dandeenyu koodiidha waan ta'eef akkuma beekamu teeleen hundinuu jechuudha jalqaba irratti foonii keessan yookaan mana bilbilaa keessa seentu koodii fayyadamtaniiti waan kana kan dabarfatuu dandeessanii jechuudha kanaafuu ana amma mana bilbilaa keessan jira akkuma beekamu har'a kan isin argisiisu kan nigdi baankiiti jechuudha fakkeenya. Baankiin hundinuu jechuudha koodii mataa ofii kan of danda'e qabanii jechuudha Awaash baankii fi akkasumallee Absiiniyaa baankiin baankiimti hundinuu kan Itoophiyaa keessa jiru baay'eetu jiru waan ta'eef jechuudha baankiin hundinuu koodii mataa ofii kan of danda'e qabaa jechuudha soo har'a kan isin argisiisu nigdi baankiidha jechuudha. Isinillee koodii maan amma asirratti isin argisiisu kana asirraa ilaaltanii barreeffattanii jechuudha daawwattoota kiyyaa. Jalqaba irratti mana bilbilaa keessan keessa seenaa urjii godhaa 8:29 riqicha godhaa irratti dawwalaa sana booda ni eeggattu jechuudha hamma inni isiniif banamu jechuudha ni eeggattu jechuudha sana booda haala kanaan isinii dhufa sana booda qabxii lama qabatee isinii dhufa looginii fi egzit kan jedhu qabatee isinii dhufa lakkoofsa tokko barreessitanii seendii gootuu jechuudha sana boodaan barbaadee isinii fida ni eeggattu sana booda haala kanaan isinii dhufa piliis inter yuurpiin tu loogin nuun jedha koodii keenya yookaan piinii keenya kan ittiin qollofannee itti nannee sana booda seendiin jala jirti seendii goona. Jechuudha sana booda ammallee haala kanaan filannoo adda addaa nuuf fidaa jechuudha kan isin barbaaduu qabdan more option kan jedhu lakkoofsa 5 kan jiru kana jechuudha lakkoofsa 5 barreessitanii seendii gootuu jechuudha kun amma haala kanaan nu dhufa fuula itti aanu qabatee nu dhufa ammallee asirratti filannoo adda addaa nuuf fidaa lakkoofsa 6 filattu more options kan jedhu kana ni filattu jechuudha daawwattoota kiyya sana booda seendiin jala jirti seendii tana cuqaastu jechuudha sana booda ammallee haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa asirratti lakkoofsa 3 kana filattu transfer teeleebirrii waaliti kan jedhu kana ni argattu jechuudha sana booda seendii gootu lakkoofsa 3 irratti barreessitan sana booda haala kanaan transfer to teeleebirrii waaliti akkaawunti isiniin jedha lakkoofsa 1 barreessitanii seendii gootu seefingi gootu kiyyaa jettaniini jechuudha sana booda ammallee haala kanaan isiniin dhufa amma asirratti piliis inter foon nambar nuun jedha lakkoofsa teeleebirrii irratti erguu barbaadanii sana asirratti ni barreessitu jechuudha hiriyyaa keessanillee yoo ta'e kan hiriyyaa keessaniif irratti erguu barbaadan jechuudha asirratti ni barreessitu ammaaf jechuudha kan teeleebirrii kanaan kun itti barreessan. Jira sana booda eega xumurtanii seendiin jala jirtii seendii gootuu jechuudha fakkeenyaaf kan lakkoofsi isin asirratti barreessuu qabdan kan nama irratti erguuf deemtanii sanii jechuudha sana booda haala kanaan isiniif dhufaa jechuudha amma asirratti jechuudha maallaqa hanga erguu barbaadan isin gaafata jechuudha pilis inter amuneet isin jedha amma fakkeenyaaf birrii 50 erguu barbaadaa jedhu sana booda 50 achirra barreessitanii seendii gootuu jechuudha sana booda haala kanaan isiniif dhufa fuula kanarratti waan barbaadan ni barreessu booda akka ragaatti deebee isin gaafata waan ta'eef anammaaf teestii waan jedheetuma haa barreessu jechuudha. Sana booda seendii gootuu jechuudha sana booda haala kanaan isin hin dhufa amma bakka importantii geenye jirraa jechuudha daawwattoota kiyya amma asirratti lakkoofsi kun kan keetii wanni hundinuu keetii jedhee ragaa hunda waliin isin fida yoo lakkoofsi kun dogongoraan galchitan keetii miti yoo ta'e noo godhi isin hin jedha lakkoofsa 2 tuutanii noo jettaniin seendii gootuu jechuudha yoo keessan shuurii keessan ta'e jechuudha lakkoofsa 1 barreessitanii yes ee kiyya jettaniin seendii gootuu jechuudha yeroo isin seendii gootan amma isteeppii isa dhumaa waan ta'eef kallattimaan jechuudha akkaawuntii keessanirraa gara teelee birrii. Abbaa lakkoofsa kanaatti darbaa jechuudha hunuu amma isin argitan kanaan jechuudha kompileetii tahee jira jechuudha birrii 50 jechuudha
kaunti kenya raka ergame lakosa irret ergame walin jechuda nutima telelen hala kanan jechuda kuno nutti ergiti jechuda dawatota kiyamma malagni akaunti ketira hange kun transferi tahejira jede jechuda hala kanan nutti erga jechuda dawatota kiy hala kanan jechuda salpumati riyota kesani jechuda malaka bakabar badante sani ergu nidande su jechuda dawatota oroman barnoni kenya isinififa yo ifa isiniftawu bate yada kesan gara komanti tin naf qodu hindagatina yero kami yu jechu da bakke sinifingalin qeqa fi yada tay kami yu komanti jalatti yada kesan nan dubisa nan ilala nan furadda kanafu kara komanti tin yada kesan na qodu hindagatina jechu da stepi baye salpate kan an jechu da kodi qofa fayedamtani video kana jelka bakaftani anga duma yo da watan jechu da hala kanan mallaka hanga barbadan hiriya kesani ataw mati kesani ataw abba barbadani namota tele birri kabu jechuda county tele birri banate kabu jechuda dabar sufni dandesani jechuda akata tele birri tibanatani mo video itti anu kesati waldura du banka badde sini dufa jechuda tele birri namoni banato himbe na kamita kabanata jechuda isalle sini findi saje chuda dawato takiya kesafu kesafu ijolle kenye kambiya baye baye singar gara jechuda barnonni kuni oso khara dera demtani yero kesani gubin oso naman na transfer na go jettani hirrakatin jechuda bilbil harka kesani kabdan fayyadamtani akka barbadani tabba barbadani mallaka account ra kabdan hiriya kesani dabarsu nidandesu yo kaw bakara konjirtuti namaf ergu nidandesu jechuda dawato takiya marre barno na resni kabadde du fellen jelka ba kamne kananga matti wallini lala turre kana akka seniti tolofi akka warra baratani le abdi ni sinira kaba marre sinlem video kan ilaltani e katumurtani ke sabodu wa so intani channela duga ko farratto jetto channela romanim nemoni harataatan hundumti ke sanu subscribe godati mati kenyet dabalama subscribe godun isinu mafayeda barnota dadda wantota technology walqabatu kame yujechuda asiratti kan argattu kan argatan ta hajechuda kasumelle barnota business online ta kame yujechuda asiratti kan isini diesu ta hajechuda dawatota kiya keyboardota dadda tife kasumelle software ta update tan kame yu asiranni argattu jechuda rakko bilbila ke sani walqabatu kame yu channela kanajala matadure video jedu kan irra cuqastani rakko bilbila ke sanratti simudate kame yu asin furatu ni dandesan video as kesati laltani wanas jala rabdan komenti jala tina barre so indagatina guya guyan barnoni nangaddi sufi isati nakka isin bira gauf malato all notification tana rakau hindagatina isin inje da dawato takia video ke yo singa machi se please like godu hindagatina riyo take sani share godu hindagatina akasumale namoni hanga ma channela ke nyan lama fahim be neje tuda homi ma channela oro mani jala sentani duma irrati gati butani channela oksaji media network jadu channela ke nyan jechuda subscribe godati mati ke nyeti dabalama asirati le show babbareda kasumalle hala olma gati gaba Ethiopia ke safi adunyawa ta ye tuda gara fudurati balli nan channela oksaji media network rati kan isini esu ta je tuda kanafu namne aga mati mbene homi ma channela kana jala senati subscribe godani isini jeda kasumalle gama page Facebook oksaji media network tim barno ni adada achirati le ke sinif darba juru ni be kama je tuda namone chin harata tani kan nordofa jirtani le je tuda follow goda page Facebook Kenya barom sikun kallati sadin isini tam sajira gara TikTok oro mani fi page Facebook oksaji media network fi kasumalle channel ame rati sin barsi sajiru oro mani ran kan isini tam sajiru ni be kama je tuda undanu mati tatani nordofu hindagatina barno na resini kabadde du fasumarati kan tumura muta barno tetanun hammo litti debnuti turti gari kabadde